Kutiba bima'anaa furida dirqama godhame, Aleykum isinirratti dirqama godhamee jira, Assiyaamu soommanni isinirratti dirqama godhamee jira. Kamaa kutiba akkuma dirqama godhametti, Ala alladiina isaannanirratti, Min qablikum isiniin duratti ka ta'an isaanowwan sun, ummata isiniin dura dabre ka banii Israa'iilii san, la'allakum tattaquun akka Allaha sodaattaniif isinirratti dirqama godhamee jira. Faayidaan soomanaa sodaa Rabbii dabalu. Namni yeroo beelawe gad uf qabutu argama. Hadiisa Oromoo keessatti maaltu jira? Quufan malee utaalan, utaalan malee hin cabanii jechuun maal jechuudha? Namni yeroo quufe gad hin godhatu jecha. Uf ol qaba. Duuba soomni kun garaa beeleysa. Garaan yoo beelawe shahwaanis fedhiin namaa gadi caba. Fedhiin ma'asiyaa dalaguutis nama keessaa laaffata. Fedhiin adda addaa ijji haraama laali namaan jettu, gurri haraam dhageeffadhu je'u, harki gara haraamii fiigi je'u, qalbiin haraam yaaddi jettu, jarri kun hundinuu xiqqasho ni adabata jechuudha. Maaltu adaba? Beela garaa kana adaba bara. Namni yeroo beelawe waan nyaatu san qofa yoom wal argadhaa qofa. Waan biraa keessa hedduu babal'atu. Kanaaf gara sodaa Rabbii nama harkisa, gara haraam dhiisutti nama harkisa jechuudha soomanni. Wa daliilu ala hajji, daliilli hajjiidha, qawluhu ta'aala, walillaahi Allahaaf ta'aadha ala naasi namarratti hijjul beeyti. Beeyti hajjuun man istaxaa'a nama danda'e irratti tahaadha, ilayhi gara beeyti sanitti Sabiilan jechaan karaa ka danda'e, karaa ka danda'e irratti tahaadha. Gara beeytitti ka karaa danda'e. Karaa danda'uun kun maali? Azzaadu warraahila hadiisni jedhu tuqaa qabaatus ma'anaan ammoo sanuma. Dandeettiin sinqi qabaatu, waan nyaatanii dhugan, waan karaan deeman, humna ittiin deeman qabaatuudha. Nama sanirratti dirqama jechuudha. Waan warra isaatiif dhiisee biraa deemu yoo qabaate, hajjiin isarra dirqama ta'a. Waan warra isaa yeroo jennu waan ji'aati moo, waan ji'a tokkooti moo, waan ji'a lamaati? Rasuulli warra isaatiif yeroo qallaba baasu waan amataa baase. Qallaba amataa baase, baasii amataa waan warra isaatii gahu yoo lafa qabaate, namni kun deemee hajjii godhuu qaba jenna. Waan achirraa isaa hafe yoo hajjiin isaa geessa jechuudha. Hajjiin isarra geessa jechuudha. Dhiira ta'us dubartii ta'us san irra deemanii godhuun dirqama ta'a. Yoo dadhaban hoo nama ofirraa hajjisiisuun isanirra dirqama ta'a, nama gartee duraan ofirraa hajji. Waman kafara ka kafre, fa inna Allaha Allahan ghaniyyun dureessa anil aalamiin alamtootarra. Dhalaa yoo taate kophaa deemuun isirratti haraami. Jaarsa isiidhaa waliin yookaan nama aanaadhaa waliin hajjii godhuun isirra dirqama ta'a gaafa qabeenya qabaatte jechuudha. Yoo gartee rahima hin qabaanne, rahima argamsiifatuun yoo ka argamuu danda'amu taate dirqama ta'a. Maaliif jennaan, maa laa yatimmu alwaajibu illaa bihi fahuwa waajibun je'an. Wanni tokko yoo isaan malee waajibni hin guutamne, wama sanuu dalaguu waajiba je'an. Jaarsa heerumuun isii sirra dirqama ta'a, nama heerumni toluuf yoo taate. Sababa kamiif? Sababa gartee hajjii deemuudhaatiif jechuudha. Yoo saniin malee hajjii deemuun ka isiidhaan danda'amne taate. Aanaa biraa kan qabne taate fakkeenyaaf. Waman kafara fa inna Allaaha ghaniyyun, namni kafre hajjiin tuni waajiba miti yoo jedhe namni kafre jechuudha. Fa inna Allaaha Allaahn ghaniyyun dureeysa anil aalamiina alamtoota irraa dureeysa, way haajaa itti qaba. Hajjiin faydaa ganda lameenii qabdi, hajjii fi umraan. Faydaan aakhiraadha, raja'a ka yoomi waladatu ummuhu, akka guyyaa ayyoon isaa isa deeysetti ma'siyarraa qulqullaawa. Namni rakkoo san hunda Rabbiif jecha yoo dalage itti niyyate. Namni akkanatti haaji jedhaniin kun. Ka yoo gale haajii gudda jedhaniin kun gariin isaa kararra ciisaa fa'a as gahe namni Makkaa tana yeroo dhaqu. Fakkeenya Mina fudhadhu. Goojjoon guutamteeti warri gariin karuma gartee qonnaa kana fa'a jala ciisa jechuudha. Asiin aduun gad bahu, asiin namni irra achi deemu, achuma fa'a irra bula. Akka chokoraa kanatti jechuudha namni. Kana namni dhugumatti yoo Rabbiif jecha ta'e waan laafame rajaa ka yoo godhate ta'u immoo duuba faayidaan hajjiidhaa tokko ma'asiyaa qulqullaa'u. Hajji umraa wal jala hogguu oofan ammoo hiyyummaatu gartee Rabbiin namarraa qaba izni isaatiin. Taabi'uu bayna alhajji wal umraa fa innahumaa yanfiyaani alfaqra. Hajjiif umraa wal jala oofaadha, hiyyummaan isinirraa dhabamsiifamti. Jarri lameen hiyyummaa namarraa dhabamsiisanii jedha. Hajji hogguu goote umraas hogguu jala oofte xiqqashoo kiishni kee hagas hunda huqqataa miti jechuudha. Kun baay'ilama shari'aan baay'ilama goote. Wadaliilu Almartabatu saaniya, darajaan lammataa, Al-iimaanu, amanu. Iimaanni kun huwa bid'un wa sab'uuna shu'ba, 70 wahi, shu'batan gama dameeti yookaa gama kutaati yookaa gama qoodaati. Fa'a'laaha, irra gararreen isiidha. Qoodni 70 wahiin suni beekamtee jirti. Kana kana jedhee shari'aan hin lakkooyne. Garuu 70 wahii jedhe. Fa'a'laaha, gararreen isiidha irraa olii, qawlu laa ilaaha illallah, jecha haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru jechuudhaati. Iimaana irraa tawhiidni mata duree iimaanaati jechuudha. Wa adnaahaa, gad aantiin ka irraa gadii darajoolee gartee iimaanaa keeysaa, imaaxatu al-adhaa, oofuu huubaati, huuba oofu, ani xariiqi, kararraa waan nama rakkisu jechuu. Adhaa jechuun osoo quuncee muuzaa kararraa darbitellee ta namni irra ejjatee mucucaatee kufu garte maaliidha isiin sun iimaana irraayi. Namni muslimaa akka hin rakkanne jettee ati karaa isaa isaa tolchuun iimaana irraayi. Rakkoo nama muslimaa akka itti hin dhufne, rakkoo isaa tana sitti jabaattee akka hin rakkanneef ati yaadda'uun kun kee gartee tattaafatuun akkana silaa asliin jechuudha. Wal hayaa'u, qaanfannaanis, shu'batu min al iimaan, damee iimaana irraa taate qaanfannaan tun. Al hayaa'u shar'ii jedhaniin. Qaanfannaan tun qaanfannaa tamii jennaan, qaanfannaa shari'aati. Qaanfannaan shari'aa tun maal isiin? Gaaf tokko Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaatiin, istahyuu min Allaahi haqqa al-hayaa, haqa qaanfiidhaa Rabbii keessanirraa qaanfadhaadha jedhe. Jennaan sahaabaan, yaa Rasuula bar kunnaa nastahyi, numa qaanfannaa bar jedhaniin. Numa qaanfanna jennaan maal je'een? Bar qaanfannaan ta isin jettan sanii miti, qaanfannaan an tahfaza ra'sa, mataa tiiysuudha, wamaa wa'aa, waan inni gartee uf keeysaa qabus jechu. Mataan kun ija uf keessaa qaba, gurra uf keeysaa qaba, waa hedduu uf keeysaa qaba. Istahyuu min Allaahi haqqa al-hayaa, Allah irraa qaanfadhaadha, haqa qaanfannaadha. Yaa Rasuulallaahi, kunnaa nastahyii, bar qaanfatuma jirraa jennaan maal jedhe? Qulnaa yaa Rasuulallaah innaa lanastahyi walhamdulillaahi jedhan. Qaala laysa dhaalika, dubbiin sanii miti jedhe. Walaakin al-istihyaa min Allaahi haqqa al-hayaa, haqa qaanfannaa Allah irraa qaanfatuun, an tahfaza ra'sa, mataa tiiysuudha, wamaa wa'a, waan mataan of keeysaa qabu, ija, gurra, funyaan, arraba, waan mataan of keeysaa qabu kana tiiysu. Maalirraa tiiysan? Haramirraa tiiysan. Wal baxna, garaallee tiiysuudha, wamaa hawa, waan garaan wali qabate, garaa haraamitti gadi naqurraa, farjii isatti rarraatellee tiiysuu. Waan tadhkura al-mawta wal bira du'a yaadatuudha, addunyaa tanarraa godaansa yaadatu. Waman araada al-aakhirata taraka ziinata ad-dunyaa, namni aakiraa fedhe jaalala duniyaadhaa. Wa'alaikum salaam. Haqa qaanfannaa haqa qaanfatuun mataa tiisuu waan isa keessa jiru garaa tiisuu waan isatti rarra'e jechuudha. Du'a yaadatu kanatu haqa qaanfannaadhaa qaanfatu. Waman araada al-aakhirata taraka ziinata ad-duniyaa. Faman fa'ala dhaalika faqad istahya min Allaah, namni aakhiraa fedhe bareedina jiruu duniyaa tana jala fiiguu lash godha. Namni akkas dalage dhugaa Rabbirraa qaanfate jedhe. Qaanfannaan duniyaa keessaa baddee jirti akka isin agartan kana. Man jaalasa jaalasa je'anii raaddi harree wajjii ooltee dhufuu bartee jechuu tokko dhageessaniis. Dhageessanii? Amma addunyaa tana keessa interneeta kana keessa maaltu jira? Warraqqaan fanni guutee miti. Anumaaf atiin kunuu jara saniif dhayxee jara na qaanfattanii osoma jennuu teenyumaafuu qaanfeessu jira. Waan santu mul'atu jira. Mee namni muslimaa yeroo ol bahee wal eeybeessu sun qaanfii namuu miti. Fedhu sheekii haa ta'u, fedhu darasaa haa ta'u, eybii namaatira, fedhu muslimtichuma akkana soomee salaatu haa ta'u, achirra ol bahee hogguu eybii namaa dubbatu, qaanfanna dhabuu miti, qaanfannaa dhabuu bara. Tayyib, namni kun fedhu si haa miidhu, fedhu haa miidhu. Yoma si miidheehu achirratti irraa kafalatta. Lafatti manguddoo biratti irraa kafaladhu. Yookaa osoo achu hin gahin atummaan mataa keetituu irraa kafalatuu ni dandeessa. Waan san ofii irraa kafalatuu dandeessu yookaa manguddoo himattee irraa kafalatuu dandeessu aalama guutuu yoo gurra nayxe isa qaanyeessite ati qaanyii dhabuu keeti hogguu kana gara tokkoon jechuudha. Namni tokko hogguu si miidhe miidhaa isaa san achirraa baatee himatuun maal faayidaan isaa? Garuu wanni kun amma anumaaf sirra argamu jira bar kabiirranumarra. Gorsa feesisa jechuun kabiirranummaan akkanaa kunuu gorsa isaan feesisa. Hogguu miidhaman miidhaa achirratti himatuun barbaachisu. Namni tokko nama tokko miidhe jechuu hogguu agartes ebalu ebalu miidhe jettee achirratti lallabuun sun adaba shari'aatii miti. Tokkoffaa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal aakhirah jechuun muslima eybii hin qabne moo ka eybii qabu kun? Yoo eybii qabaate malee isa sattartaa duraanuu sattarame duraanuu rakkoo hin qabu inni. Bar muslima badii balleesse bar isuma san osoo agartu akka waan hin agarree namatti odeessuu dhabuu jechuu waan isaa gabaabdutti. Isa sattaruun ati namatti odeessuu dhabuu. Yoo ammoo wanni inni dalage sun facaatee aalama wal ga'uu sodaatte. Nama bid'aa isaa facaasee aalama waliin ga'uu taate qofa, aboo uf eeggadhaa namni akkasii isin balleeysa jechuun danda'ama jechuudha. Ma'asiyaa mataa isaatirratti gabaabbattuuf samii dachii. Amma yeroo kana Mu'aaz na fayyada isin jamaa. Mu'aaz qofaa miti dubbima walitti dhufe malee heddu ka ufii miidhamee dubbatatuuf ka nama miidhame.